Akkam jirtu daawwattoota keenyaa kan hordofaa jirtan kun OBN Internaashinaalii keessummoota lama asistiidootti affeerree jira. Keessummoonni keenya sanbata xiqqaa dhufuu walga'ii asitti gaggeeffamuuf ibsa kennuu fi dhimma kanarratti kan wajjin mari'annu kan natta'anii jiran Dr. Awaash Nagahoo akkasumas Girmaa Hasan asistiidootti argamanii jiru. Baga nagaa nuftan. Isin koree yookaan immoo koree deeggarsaa kan mana lubummaa Oromiyaati. Keessummaan biyyaa dhufaa jiru gara ministeeraatti dhimma keessummaa kanaatiif hawaasni akka bahuuf mareedhaaf kan isin dhuftani. Keessummaa eenyu dhufa? Ayyee galatami Alamaayyoo. Keessummaan dhufu kabajamoo beekamaa Luba Balaayii koree walitti qabaa koree hundeessituu yookiin qindeessituu mana lubummaa Oromiyaati. Biyya kanas kan dhufanii sabbaxinnaa dhufu kana guyyaa Saatardee jechuudha. Marii hawaasa Oromoo Minnesootaatti argamu waliin gaggeessuuf dhufan jechuudha. Girma. Hayyee galatoomii obbo Alamaayyoo dhugaadhaa Luba Balaayii Makonnin gara Minnesootaa dhufuutti jiranii gara Minnesootaa kan dhufaniif. Ummata yookaan hawaasa Oromoo Minnesota dubbisuu barbaadanii haala yeroo ammaa manni isaanii manni amantaa isaanii yookaan mootummaa mana lubaa Oromiyaa maal akka yaade maal akka godhaa jiru maal fuulduraaf godhuu akka qabu hawaasni Oromoo ammootu isaan wajjin akkamitti dhaabbachuu akka danda'u isaanis hawaasa Oromoo amantaan odoo hin daangessin eenyuun bira dhaabbachuudhaaf karoora akka qaban nutti himanii jiranii ammas uummata kanaaf waliin jirraa wal duukaa dhaabbannee uummata keenya humna itti goona kan jedhu raayii gara kana dhufaniif affeerraa goonee fi dhufanii uummata keenya jidduutti uummata isa jaalatan isaan jaalatan uummata isaaniin argitee isaaniin boonan kana dubbisuudhaaf as dhufan jechaadha. Kana kan dhufaniif akkuma duratti jedhe amantaa kamirrattuu hundoofneeti miti ka isaan yaamnu Oromoo fi Oromummaa irratti hundoofneeti. Akka Oromootitti yaamne akka Oromootitti namni kun waan guddaa waan hedduu namni hedduun hin dalagin waan dalaganiif amata dheeraaf waan itti xaaraniif galatoomaallee hoo jenneen waan guddaadha. Bakka argitee namni baay'een hin dhaqqabin hin tuqin isaan tuqanii uummata keenya hundoomsanii uummata keenyaaf bu'aa guddaa waan buusaniif sanumaaf asitti simachuu barbaanne uummanni hawaasni Oromoo Minnesootaallee akka itti bahu akka waliin mari'atu akka argitee isaan hundoomsinu kanumaaf asii yaamne yoo rabbi jedhe sanbattinnaa dhufu kana asitti dhufanii haasaa bal'aa abbootii amantii wajjinillee hawaasa wajjinis kophatti wajjin haasa'uudhaaf karoora guddaa qabanii yoo rabbi jedhe namni keenya hawaasni Oromoo Minnesootaa jedhan hundinuu argitee itti baayanii isaan wajjin haasaa godhanii gaafiillee qabaatan gaafii gaafatanii waan itti jiranillee wal hubachiisan ta'uu danda'a jedhe yaada. Qeesi Balaayii yeroo garaagaraatti gara Ameerikaa dhufanii isteetsa garaagaraatti hawaasa wajjin wal arguu dhimma aadaa irratti hojjetu dhimma tokkummaa Oromoo irratti yeroo isaan hojjetan agarra. Amma immoo koreedhaan itti simachaa jirtu. Koreen kun isin eenyu fa'i maaltu eegama marii dhufu sanbata dhufu gaggeeffamu irraa immoo Dr. Awaash. Koreen kun koree deeggarsa. Mana lubummaa Oromiyaa biyya Oromiyaa irratti hundaaf sappoorti guruuppiidha. So koreen kun qaama garaagaraa irraa walitti dhufe fakkeenyaa fi institushinii kaalcharal of Oromoo hawaasa garaagaraa as Minnesootaa keessatti argamnu keessa'u walitti dhufne kana si qophaa'uuf jechuudha. Isteeta garaagaraattis akkasuma koreen wal fakkaatu qindaa'ee qophii akkasii irra akka jiru quba qabna. So koreen kun agartee egaa kaayyoo isaan dhaabbataniif kan agarree waan ispeeshaalii biyya keessatti illee godhaa jiran egaa hubannee booda waan isaan biyya keessatti hojjechaa jiru waan guddaa ta'uusaa
tokkoffa galata le galchu fi lammaffa wan isaan hojjecha jiran kun waan gudda ta'u isaan duuka akka jiru fedhii keenya sakkata akka appreciate goonus ibsu fi sadaffaas agarte hagumni keenya danda'ame akka girman kaase hawaasa garagara nama bakka buutirratti argama mariirratti sargama jenne tilmaamna so deeggarsa humna keenya karaa diinaddees cimsuudhaaf gonfuudhaaf mana lubummaa oromiyaa waan humni keenya danda'u taasisuudhaaf jechuudha. Obbo Girma yeroo baay'ee biyya keessatti hanqina oromoon waggaa dheeraadhaaf amantii garagaraa of keessatti qabatee tokkummaadhaan bara dheeraa wajjin jiraate. Dhiyootti kan dhagaa jiru garuu garagarummaan tokko tokko maqaa amantii itti baasanii iddoo garagaraatti yeroo rakkoon ga'u agarra. Abbootiin amantii immoo sanaaf isaani kan danda'u amma isaani kan hawaasa barsiisu amantiin jaalala tokkummaa wajjin jiraachuu barsiisa waan ta'eef isin immoo biyya kana gaafa jirtan akka hawaasaattis yoo ta'e namoonni dhuunfaadhaan biyya kana jiru immoo biyya kana biyya hamma tokko bilisummaan jirudha. Seerri waa hundumaa daangaa kaa'eera namni akka walitti hin buuneef. Muuxannoo kana akka gara biyyaatti geessaniif maal gochuudhaaf jirtu? Bareeda akkuma Dr. Awaas jedhanitti wanti kun waan barbaachisaa tokko namni biyya kana keessa fakkeenyaaf amantii hedduutu jira. Sabaaf sablammii hedduutu jira. Namni hundinuu daangaa ofii beeka. Daangaa ofii bira hin dabru. Daangaa walitti hin dabru. Olaantummaan seeraa yoomillee kan mirkanaa'e. 100% jechuun illee hodhamaanne yeroo baay'ee olaantummaan seeraa biyya kanatti baay'ee piraaktikaalii ta'a. Haa ta'u malee biyya keenya keessatti olaantummaan seeraa xiqqoosi hin hir'ata. Olaantummaa seeraa qofa osoo hin taane waan rabbiin sii kenne tokko fakkeenyaaf afaaniin afaan Oromootiin mana bataskaana Oromoo baay'ee itti waaqeffatutti afaan Oromootiin hin lallabamu. Deebi'a ammootu bataskaanni naannoo Oromiyaa keessa jiru Oromiyaadhaan hin bulu. Kan bulchullee gara biraatii dhufa. Afaan biraatiin itti fayyadaman. Rabbiin afaan kamiinoo kadhatte si dhagaa. Wanta akkanaa kun seera cabsuu qofa seera namaa qofa osoo hin taane seera rabbiillee akka cabsanitti ilaalan. Wanna akkanaa kana nama daangessan. Wanti kun seeraa miti karaa amantiitiinillee qajeelaa miti karaa namummaatiinillee qajeelaa miti jedhanii jalqabaafillee arge qeesbalaa'e kun ta'uu hin qabu jedhanii dubbatanii yoo amata 15 dura wanna kana dubbatanii gabbaanii dubbatanii yeroo sanittoo namni an Oromoodha jedheetu namni tokko tokko ofitti boonee bakka tokko tokkotti hin dubbatu ture. Isaan ammootu ibidda akkasiisan yookaan ammootu yakka argite yeroo barbaachisaa ta'etti sa'aa bakka barbaachisaa ta'etti dhabamsiisuu danda'u irra san afoo dhaabbatanii haa naannoo Oromiyaatti afaan Oromootiin waaqeffatuu qabna. Afaan hojii Oromoollee afaan naannoo Oromiyaa afaan Oromooti. Kanaaf afaan Oromootiin waaqeffachuu barbaadna jedhanii dubbatan. Kun haqa rabbiin isaaniif kenne tokko. Kanaaf ummanni keenya ka musliimaallee ka waaqeffataallee ka warra kaatolikiillee yookaan pirootestaantiillee luba balaa wajjin dhaabbataniif kanaaf dhugaa kan argan. Dhugaan kun Oromoo qofaaf otoo hin taane sabaaf sablammii hundaafuu ta'uu qaba. Jennee karaa kanaan afeerraan jechaadha. Karaa kanaan afeerraan akka fakkeenyaaf dhaabbata aadaa Oromoo Minnesotaatti illee afaan keenya guddisuudhaaf wanni irratti nu hojjennu tokko keessa afaan guddisuun dirqama keenya. Isaan afaan yoo ittiin tajaajilamne hin guddatu. Afaan keenyaa nuu guddisaaran qeesa balaayifaa jechaadha. Afaan Oromooti yoo akka tajaajilamna taate afaan Oromoo akka hin banne gumaachaadhaan jechaadha. Karaa biraatiin ammootu aadaa keenyallee nama jalqabaaf sodaata akka malee bakka irreechaa Oromootitti masqala isaanii qabatanii aadaan keenyaaf amantiin keenya wal gita malee adda adda hin jiru yookaan ammootu waliin faallessu jedhanii bakka irreeffannaa Oromootitti jalqabaaf
namni gaggeessaan amantaa tokko kaabaa san uffatee bakka san akka argame luba balaa'e. Kana jechuun maalidha? Nama eenyummaa ofiillee baree, aadaa ofiillee baree, amantii ofiillee qabatee jiraachuu danda'u argitee uummanni Oromoo kanarraa baratuu qaba jechaadha. Hawaasni Oromoo magaalaa Lakkuu bahee akka hirmaatuuf ergaa isin qabdan. Hayyee dhugaadha akkuma Girmaan jedhe waan kun agartee hundeeffamni mana lubummaa Oromiyaa rakkoo guddaa waa furtuu guddaadha jennee fudhanna jechuudha. Akka hubannee waan deemaa jirru irraa hubannetti fakkeenya wanni furmaanni guddaa ta'uu danda'u salphumatti namni hubachuu danda'u namni afaan ofiitiin fayyadamuun rabbi birattis uumamaanis uumama siyaasatis mirga rabbi immoo ganama gaafa dhalattullee agartee waliin si uumellee si kenni. Akka carraa ta'ee keessattuu amantii ortodoksii duukaa bu'u carraa kanan arganne ture jechuudha. Ijoolleen isaa agartee amantaa isaa afaan isaatiin itti himee aadaa isaa waliin fudhachiisuu kan hin dandeenye fi afaan biraatiin barachaa ture jechuudha. Amantuma sanuu haga hubate qaba jechuudha agartee. Namni amantii tokko hubachuudhaaf sirriitti waaqa waliin walqunnamuudhaaf afaan san dhaga'uu qaba. Namni waa'ee amantii tokko barsiisu afaan saniin lallabuu qaba. Amma kan gochaa jiran kun kan hin ta'in yeroo dheeraa sun maal fidee adeemsa keessa aadaan illee Oromoo illee akka dhiibbamu godhe jechuudha. Maaliifii namni tokko afaanitti osoo hin fayyadamne aadaa ofiillee wajjin tajaajilamne inumaa aadaan sun amantiidhaan illee akka wal didu akkasitti illee yeroo lallabamaa ture jechuudha. Warri aadaa Oromoo hin beekne waan ta'eef waan tajaajila mana san keessa kennaa ture. Kuni wanna guddaa tokko namni afaan ofiitiin tajaajilamuun hiikaa guddaa tokko. Lammaffaa immoo namni afaan Oromoo manni kun tajaajilli kun afaan Oromootiin kennama taana nama naannoo saniitiin kennama. Nama naannoo saniitiin kennamuun immoo nama naannoo sanii wal beeku ka'umsa walitti fakkeenyaaf walitti bu'iinsa amantiifaa yoo fudhatte namni wal beeku walitti hin bu'u jechuudha. Afaan wal beekanii lallabaa jira waliin wal kabajee jiraata. Amma dogongorri tokko tokko kan uumamu mana san diteelii keessa hin seennu akka agartee namni achi keessaa waan garaagaraa uumee akka achi balaan tokko tokko ka'u waan akka gochaa turan fa'aa quba qabna. Garuu luba balaa'in fa'aan amma wanni isaan guddaan godhan keessa akka kun ilaala Oromoon amantiin akka kan dhuunfaa ta'e Oromummaa biyyummaa immoo akka walitti qabnu namni amantiidhaan wal dhabuu akka hin qabne bakka dogongorri kun uumametti agartee warri gara siyaasan kisaaran irra ga'ee karaa amantii kanaan immoo nama walitti buusanii tasgabbii Oromiyaa keessa dhabsiisuudhaan jeequmsa garaagaraa uumuudhaaf kaayyoo godhatanii waan garaagaraa bakka uumametti dhaqanii tasgabbeessuu abbootii amantii garaagaraa waliin ta'anii warra immoo agartee manguddoo biyyaa waliin ta'anii uummata tasgabbeessuu bakka uumametti bakka uumametti immoo akka waan kun hin uumamne. Dursanii amantii waan biraatii Oromummaanis waan biraatii wal kabajaa wal jaalachuun akka jiraatan lallabaa jiranii wanumti guddaan nuyyuu haamilee illee nu kennee waan kana gochuu qabna jennee koree kana keessatti illee marannee koreen kun itti uumameef waan kana akka waan salphaatti ilaallamu miti jechuudha. Akka ati aadaadhaan wal qabsiistee komitiin asiis maal godhuu qaba kan jettee fi wal qabata agartee warra jirrus warra biyya jirrus. Tajaajilli sun achittis baratamnaan asittis waanuma akkasiitiif itti fufa waan ta'eef namni immoo aadaan isaa guddatee aadaan Oromoo Ortodoksii afaan Oromootiin guddate jechuun aadaa Oromoo guddisa jechuudha. Kuni waan walitti qabnu jechuudha agartee naanna'ee ammas kanaaf girmaanis amma akka wanni kun waamichi nu goonu akka amantiin todoon ta'in luba balaa'is akka itti dhufanni hawaasa kana dubbisuudhaaf hubannaa kana uumuudhaaf Oromoon akkamitti wal gidduutti jaalala. Nageenya waliif yaaduu uumuu qabaa biyyattis maal gochaa akka jiran asittis maal gochaa akka jiran ergaa san akka dabarsuu danda'anii namoonni biraas akka duratti obbo Girmaan kaasan waltajjii kanarratti argamanii yeroo ammaa kanatti tokkummaan Oromoo baay'ee murteessaadha. Akkuma agarru waan garaagaraa biyya keessa deemaa jira. Tokkummaan keenya cimnaan immoo
oromoon baay'ina isaa wajjin qabeenya isaa wajjin laga fee ce'uu danda'a jechuudha. So tokkummaan kun baay'ee barbaachisaadha. Waan isaan godhaa jiran kun immoo tokkummaa oromoo keessatti kallattii tokkoffaarra waan kaa'amu jennee waan amannuuf isaanis affeerree. So oromoon as minisootaa jiran waan kana hubatanii dhufanii yaada qabanis mariitu geggeeffama. Akka gumaachan nama keenya nama jabaa kana dhufanii deeggarsa waan isaan biyya keessatti hojjechaa jiran jechuudha. Akkuma Oromiyaatti deeggarsa akka kennaniif sagalee akka ta'aniif jabaadha. Akka argaa jirru miidiyaa irratti mormii isaaniis faallaa isaaniis waan hedduutti deemaa jira waan ta'eef nus gabbaanee immoo agartee kun waan nu laallatu waan ta'eef isin waliin jirra jabaadha. Mirga isaaniitii Oromoon afaan isaatiin aadaa isaatiin waaqeffatu mirga isaatiin mirga uumamaatis. Jennee wajjin dhaabbannee jajjabeessuu qabna. Kanaafuu namni martuu hamma danda'ametti achitti argamanii haamilee akka ta'aniif waamichas dabarsuu barbaadna jechuudha. Dr. Awaash yaada bal'aa kaasan waa'ee sanbata yookaan sanbata xiqqaa dhufu kan geggeeffamu jechuudha. Eessatti geggeeffama? Saatii meeqaan geggeeffama kan jiru yoo isin irraa obbo Girmaarraa dhageenye achitti immoo argamnee waanta jiru immoo isa booda sagantaa kabiraarratti dhiyeessuu dandeenya waan ta'eef. Bakkaa fi sa'aatii meeqa akka gaggeeffamu? Wanti kun kan gaggeeffamu sanbaxxinnaa amma dhufaaru kana jechuun feebraarii tokkotti jechaadha. Iddoon isaa hoo 2-4-5 West Lafayette dhiifama. West Lafayette Frontage Road St. Paul Minnesota 55107 bakka jedhamutti. Sa'a lamarraa jalqabee wanni kun geggeeffama. Sa'a lamarraa jalqabee geggeeffama yoo jennu sa'aadhaan uummanni keenya akka nu argamu karama kanaan kadhadha. Bakka kanatti abbootiin amantii Oromiyaa yookaan Oromoo asii dhufanii isaan wajjin diskashinii adda addaa godhu, isaan wajjin hinaasa'u, haasaa illee godhu, anaa dhufu illee kan jedhan warra affeeramanii jiranii. Warri charchiillee warri masgiidaallee masgiida guguddoo sadiin dhaqqabnee jirra. Masgiidni sadiinuu dhufanii anaa dhufuu jedhaniini akkamitti akka tokko taanu akka dhimma Oromoof Oromiyaa irratti afaan Oromoo irratti waliin dalannu irratti haasofnaa jecha wanna guddaan kana namni hundinuu bakka kana akka nu argamu kabajaadhaan gaafannaa jechaadha. Dr. Awaash Nagahoo fi obbo Girmaa Hasan istuudiyoo keenyatti argamtanii waamicha hawaasa keenyaaf gootaniif hawaasnis immoo akkasin dhaga'u abdii qabna. Waan dhuftaniif hedduu galatooma. Isinis baay'ee galatooma asitti waan carraa nu kennitaniif. Egaa daawwattoota keenyaa marii geggeessaa turre asuma irratti xumurre irraa qophii OBN International kabiraa waliin hanga walitti deebinutti nagaatti.